Qiddist eenyudha? Isheedha. Obboleettii keeti. Eeyyee. Qiddistiif jaarsi ergameera moo? Yaa Rabbi ati na baasi. Reefu firii ishee eegaa jirti. Osoo argite. Oluma fuudhetuma isaan kuffise. Maaltu nama kufalchisa? Wanti nama kufalchisu hin jiru. Ani garuu akka dhagayetti jechuudha. Barana kan kufanii miidhachuun waan hin danda'amneefi waan jedhamuun dhagaye. Walirra hatu. Walirraa hatu! Isheen qabxii hin hattu. Manumaa obboleessa ishee waliin dubbistee deemti. Hunda isaa dubbistee xumurtee Tole, deemti. xumurtee gadi buuti jechuudha. Dubbistee itti qophooftee erga deemtee Achii? maaliifin qabxii isaa 700 hin finnere? Isallee hin beeku. Hin gaafattuu reeti ishiidhaan. Yuunivarsiitii bakki ishee galche waan hin jirreef. Hiriyoonni ishee hoo maaloo hafaniiru? Akkanatti kufan kun akkanatti. Jiru garuu nagaa isaaniitti akkami nageenyi isaanii? Sammuun isaanii akka hin tuqamne maaloo? Xinnoo tuqameera. Erga tuqamanii akkami amma deemsi isaanii jijjiirameera amalli isaanii waan akkasii? Haalli adeemsa obboleettii koo homaa adduma hin qabu. Kan duriis kan ammas deemsi ishee kallattii suuta tasgabbiidhaan deemti. Icciitiin isaa maalidha? Kan Waaqayyo qabu kufee hin kufu.